Si qabaachuun keessa koo na gammachiisa. Miira dhugaa kaleessa abdata koo argaa jakootiif darraa milkiinaaf taate har'aa. Miira dhugaa sinaaf kennee kananii sinan bareedaani. Ani maqaan koo Ayyaantuu Abdallaan Jaamaam. Xalayaa kana onnee qulqulluu irraa siif barreesse. Jaalala dhugaa kabajaa fi ulfina siif qabu jecha qofaan ibsuun na rakkisa. Si wajjin jiraachuun jireenya koo bakka guddaa qaba. Guyyaan sitti heerumee kaasee si wajjin jireenya haarawa eegaluun kolfaa fi tapha gammachuu koo akka ibidda dukkana ibsutti onnee koo na ibsita ture. Ani sin jaalladha, sin kabaja, waan siif ta'u hunda ta'uun fedha. Kabajaa fi jaalala siif qabu guddaa akka ta'e atis ni beekta. Atis akkasuma bakka guddaa akka naa qabdu nan beeka. Garuu naaf yaati wal jaalannee wal kabajnee wajjin jiraannus warri wal jaalachuun namaa isaan hin gammachiifne jaalala keenya booreessuuf yookiin balleessuuf yeroo dhama'aa turanitti ati ammoo jala callisuun dhaga'uu diduun kee onnee koo na gammachiise, sammuu koo haara na galfachiise, hangaan duraan si amanu caalaa akkaan si amanu si jaaladhu na godhe. Kanaaf ani sin komadhu, sin mufachiisu, ani sin kabaja, sin jaalladha. Har'a caalaa boru si waliin ta'uu hawwa. Si bira dhaabbachuun yeroo hundaa salphaa miti. Yeroo gaarii fi rakkoo kamuu keessa si waliin darbuun anaan na gammachiisa. Si qabaachuun na boonsa. Naaf jiraadhu. Abbaa mana kiyyaa Firoomsaa Aliyyii Hassan. Xalayaa kana tan siif barreessite ana haadha mana keetii Ayyaantuu Abdallaati. Waliif nu laatta hireen duraa gatii qabeessa dachaa kumaa. Galaana jaalala keellitee anaaf si addunyaan dhumaa. Furtuu karra jaalalaa seequun balbala saaqtu boruu natti agarsiisa nagaa golatti waamtu. Dilbii soora jireenyaa onnee keessatti kuusta lillii lafa hongeefu cobdee qabbana buusta. Warri xalayaa jaalalaa, walaloo jaalalaa, asoosama seenaa jireenyaan qabaa karaa kamiinin si argachuu danda'a jettan hundaaf karaan ittiin argachuu dandeessan karaa yuutuuba chaanalaa Burqaa Shingiisuuf dhufuudhaan subscribe kisa isin gootan lakkoomsi waasaappii liinkiin waasaappii ol isiniif baati, achiin karaa waasaappiitiin na argachuu dandeessuun isiniin ja'a. Galatoomaa. Hojiin keenya yoo isinitti tole share, like gootanii waliif qooduu hin dagatinaa. Jaalala yaa jaalala yaa jaalala yaa rokkeetti onnee seentuu halaala sheekan jettuu manguddoof dargaggeessa meessumaan miliqxee seenta keessa.